السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا بلينجيا إسلام كديرة كدلا رحمن ربي في نجيني ربي إسن الراحة جراتو كبها جرتن كلي تجرتن ككعب جرتن ككب جرتن كعرب جرتن كعجم جرتن كأوروبا جرتن قوتونو رحمني الله في نجيني ساسين الراحة جراتو سيناتك فرد في إرجاء جايبا تاتي guyyaa dheengaddaa guyyaa lamaaf sadii dura taate takka hammaan tanan dhaga'ee ergaa kana yoo waa irraa hubanne jedheetiin isiniif fidee dhufe namni hedduun keessa dhageessanii jirtanii. Taateen sun maali jennaan godina Jimmaa aanaa Mancoo ganda oddoo gurraachaa bakka jedhamu takkatti taateen ajaa'ibaa taate. Taateen sunis oddoo gurraattii sana keessa masjiida takka keessatti halkan ummanni islaamaa taraawii eega salaatanii ka'anitti du'aadhaa godhamu jiru. Kakawween bu'eetii nama afur ajjeese subhaanallah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun rabbi rahmata jiraa godhu rabbiin maddal basariin jiraa ciibsu. Sababaani taatee kana ammoo wanni kana isiniin ga'uu barbaade takkaallee viidiyoo baay'een hojjedhu viidiyoon hojjenne amma dura baay'eellee argitanii hin beektanii wanni akkam viidiyoo kana hojjedhu na godhe namni lama jedhan mootummaan yookaan gareen dhufaniitii maallaqa gaafatanii mootummaarraa jechuudha sababaa isaas hin beeku. Walumaa galattuu kifiyyaan gara mootummaa kunis akkuma beekamu silaa'u xiqqoo ulfaatee jira uummata keenyatti. Kanaaf jecha namni lamaan kun yaa rabbi an kana danda'uu ittiin jiru dadhabeeti gaafii kifiyyaa mootummaa kana balaa kan keenyatti buusii jedheeti wada'atanii masaajida deeman jedhan boo namni lamas rakkina shugulii waan adda addaatitti jira waan jiratti jiru eega rabbiitii jiramaa beekaa yaa rabbi balaa keenu buusii jedhanii akkasitti kadhatanii arfan kunuu warra balaa ofitti kadhatan jechuudha. Subhaanallah yaa obboleeyyan islaamaa akkasitti masaajida keessa taa'anii osuma dawrii galanii kunis cicciqilee otuma du'aa goggoochuu jiranii waan ajaa'ibaa darsichi takka jedhan kan da'awaa gochuu turee jira jedhan. Makarfoona qabatee jiru samma hogguma kakawween gubbaadha solaarra gaffiigaa dhufe inni darbeetuma achi albe jedhambo hambisa rabbii keessa jara kana arfan bakkatti balaa kakawweetiin dhumanii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal jechuu barbaadde yoonaan jettan yaa ummata islaamaa yaa dhiiraa yaa dhala yaa dhiiraa yaa dubartii gaafanii fi wanni jajjabduun isinitti taate rabbii keessan balaanitti buusii jettanii hin kadhatinaa. Wallaahi irraa gaafatamtani fuula rahmaanitti irraa gaafatamtani rabbiin waan hedduu rabbiin balaa sana sitti buusu rabbiin ati balaanitti buusu jettee kadhattu sun yaa rabbi kana keessaa na baasi yoo jette maal rakkoo qaba. Khaaliqni nabi Yuunusiin dukkana sadii keessaa baase alayhi salaam rakkina xixiqqoo kana keessaa nan baasu jettee yaaddaa yaa obboleeyyanaa karaa yoo wanni hamtuun si qabatte yoo shuguliin adda addaa si jabaatte wanni nabiin keenya nuu dhaame hedduutu jira. Zikiriin boo sallallahu alaihi wasallam wanni nabiin keenya nuu dhaame tokko laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin jedhe boo yoo rakkina sitti hammaatte لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم جدي أبو ربي كيساسي بابتا ربي النبي ونسين دكنا سري كيساباس ربي ركني فيتي أتي كيسي جرتو ربي كيساسي بازو ربي خالق أجتون الله أجتون لال gaafa ati baara guddicha walakkaa kagamanaan kiiloomeetira kuma takka ji'a arfanitti kiiloomeetira kuma yookaan fedhu kuma kudhan ta'u sirraa fagoo daariitti ba'uudhaaf kadooniin si darbite agarte kadooniin baara gubbaa sana siin garagalte
كوان قبتون قمني أتي داكا هم بيني إيه يا ربي يو أتي جت يا خالق يو أتي جت خالق جتون خالق بكسن السكا قبو يا بليين كناف أوفا قسن أوفا قسن أوفا قسن بلا وفيت كالتشورا أوفا قسن بلا وفيت كوسچو بكالتشورا أوفا قسن والله دلن سو ربي اللي نورانغها أمسي ربيني الراسي غافة غافني في قبري يسنتسي deebii deebituuf hin qabdu duuti ofiinuu otoo hin jaallanne sitti dhufa yaabboleeyyan kiyya otoo ati hin jaallanne duuti kun wallaahi sitti dhufa duuti hin haftu kullu nafsin zaa'iqatul mawti jechuu jira waan ta'eef cufa lubbuutiif du'a jirti du'a ofitti hin kadhatin balaa ofitti hin kadhatin yaa rabbi keessaa na baasii ofitti kadhu inni ka biraa yaa warra qaamas mootummaa taatan yaa mootummaa yaa caasaa mootummaa rabbii keessan sodaadhaa wanni isin aangoo fudhattaniif wanni rabbi aangoo sitti kenneef aangoo fudhatte namaan fayyadiif malee ilma namaa rakkiifi miti arge mee ilaali yaa kadhatti akkasitti nama cinqite gaafa inni balaa ofitti kadhatee balaan isatti buutee ilmaan isaa yataamaa taate abbaa malee taate mee maaltu sitti dhaga'ama osoo balaan akkanaa kun sirra buutee balaan akkanaa kun sirratti buutee ilmaan kee yataamaa taate jettee ati yoo akkami of laali yaa obboleeyyan yaa inni liqaan barii taate yaa inni shangoo taate yaa inni bulchiinsa taate yaa inni bulchiinsa aanaa taate yaa inni godinaa ilaa federaalaattu yaa inni afaan kiyya dhageessu yaa ka rabbi aangoo si kenne wallaahi ilma namaan rakkin irraa gaafatamta yoo malqiyaamaa wallaahi aangoon rabbii sitti dhufa aangoon rabbii sirraa fudhata rabbiin aangoo sii kenne haaliqas sii kenne silxaana jechuun osumallee ministeera muummee ta'eeyyuu irrinyaa jechuudha yookaan immoo tiskitee jechuudha. Agartee namni re'ee tisku tokko re'ee isaa yoo beelesse yoo rakkise yoo garafe irraa gaafatama. Wallaahi irraa gaafatama. Atis ummanni ati aangoo irraatti fudhattee re'ee keeti ni tiskaatta horiidha. Namni horii tisku horii isaa sana dirqama seeraan eeguu qaba. Adaraa yaa warri aangoo abdanu yaa warri caasaa mootummaa taatan. Gandarraa ilaa federaalaa ka jirtan maqaa mootummaa hin balleessinaa laal argi waggoo ati gareen ganda keessaa liqaan bariin ganda keessaa dhimmi nageenyaa warri gandaa gaafa ati ummatarra ol fuutee bulchiinsi aanaa bulchiinsi godinaa gaafa ati ummatarra ol fuutee ba'aa gadi keesse ummanni maal jedha mootummaa waqasa argi mootummaan akkasitti siin eeyyamne mootummaan waan beeku hin qabu mootummaan numa namni tokkichi namni eenyuun tokkichuma sana taqalaa ministeera muummee jedhamu sana tokkichuma sana iyyuu waqasa ministeera muummee kan nu godhe jedha ministeerri muummee immoo qobaasaa waan godhu hin qabu walii hazzannu waliif rahmata walii hagoonu yoo nuti rahmata walii goone rabbiinis rahmata nuu godha yaa obboleeyyan kiyya yaa rabbi ka rabbi aangoo si kenne yaa ka rabbiin aangoo sitti kenne rahmata obboleeyyan keetii godhi yoo ati obboleeyyan keetii rahmata goote haaliqni rahmata sii godha lal maqaa mootummaallee hin balleessin rahmata obboleeyyan keetii rahmata gochuu dhabdi maqaa mootummaa hin balleessin warra sababaa keessan sababaa isin ummata gadi caanni gadi gootanuu fi maqaan mootummaa baduu jira maqaan biyyaa baduu jira balaan rabbiis nutti bu'uu jira rahmata walii hagoonu jechuun ergaa kiyyaa yaa kan ergaan kiyya si bira ga'e ergaa kiyya kana sheer godhiitii obboleeyyan kee biraan naa gahii caasolee mootummaa ilaa federaalaa dirasii biraan naa gahii ergaa kiyya rabbii keessan sodaadhaa an hunda keessaniif hujibban qabu takkaas mootummaas qeeqees hin beeku takka an yeroo kamuu rabbii kiyyaaf hin ajajamaa rabbiin kiyyas immoo mootummaa keetiif ajajami jechuudha na ajaja waan ta'eef mootummaa kiyyaafis ajajamaadha mootummaa kiyya taqaawwamuu bira hin jiru walaakin caasaa mootummaa warri taatan imaanaa ilaa ministeera muummeeyyuutu ilaa ministeera muummeetti rabbii keessan sodaadhaa ummata keessaniif rahmata godhaa rabbii keessan irraa rahmata argachuu feetan maartaa argachuu feetan guyyaa takka daanyaan rabbii isinitti dhufa qabaan haaliq isinitti dhufa waan ta'eef sheer godhaa wal biraan nagaa assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu hunda keessanuu isin jaalladhaa